Isaa fedhii hin qabdanii amma hidhaa baanaan mana hidhaa sanitti haa du'uu feetanii. Jawaar isinii hin amanasamni bu'aaf jecha Oromoon gurguratu. Inni field keessanii ka barate. Inni mee ittuma dhiisaa, maraa beeka. Inni mee ittuma dhiisaa, haa dalagu. Inni doktoraaf piroofeesarri warra ala jirtanii amma inni baanaan maalirraa waccanii raachaaroon irraa godde maa taatanii saba wali buusuu kana hin dhiiftanii? Jarri diiggaa malee ijaarsan baranne. Tanumaan durattuu akkana dadhabne. Eega badii malee toltuu waan dalanne. Hamtuu meeqa jira tagaraa kaayanne? Burussoof guutamaa nadhii ittiin dhabne. Muhammad Amaanii Baqqalaan dagalne. Garaan nu madaa'ee fayyuu hin dadhabne. Sochoose Itoophiyaa raase akka bishaanii toltu dhadhaabaati diddu dhagaa taati. Woboon afuufaara bitaa fi mirgatti. Abashoota waliin jiraatuun nu dhibdi, barbaannu fottonnee jiraanna addatti. Mee maal jette Bulloo yaada kanarratti? Xiqqoo isii.